akka dhiira Tigraayitti dhiira dura dhaabbatee namni wal loluu qofa. Shamarran teenya ta Oromoodhaa TikTok keessa seentee dhiira Arsiin fedhu, dhiira Baaleen fedhu, dhiira Maarreedhaa hin fedhu jetti. Yaa akhi godha gad dhaabbadhu. Hogga bultiidhaafuu mana seentee ta dura mana keessaa fiitu siiti kaartoona. Hayi maal taatee wanti hin qaanfattani. Kaartoonni eessaa dhuftee maazonni taate. Hayyee duraan dursee obboleeyyan keenya numa qofaatiitu lola deemu jiru kanarraa callisee taa'u jira malee lola deemu jiru kanarraa callisee taa'u jira malee addunyaan irraa dubbachuudha jirti. Somaaleedhaa irraa dubbachuudhatti jirti. Garuu nama keenyaatiitu irraa callisuudha jira. Namni keenya Oromoon TikTok keessa seenti. Oromoon xabiyaadhaaf qabna nuti. Yeroo lolli eegale yeroo silaa namni keenya waan wanni irratti wal yaamee gorsafaa walii kannee wal jajjabeessuu fi kana namni keenya waan adda addaati irratti hirmaata. Aktivistoonni keenyaas gama berberaati deeman. Eega wanni sun qabbanooytee karaa qabattee Amaarinnis ol deebi'ee biyyeef irraa dhadhee hoota isaa uffatee qawwee isaa qabatee Oromoo mataa keessa dhawoo eegale asbaan keenya kuni aadaa aktivistiin Oromoodhaa qabdurraa tokkoon qabadha. Abbaan feete jaaladhu feetuu dhiisi. Nuti Oromoon duruu wal faarsuu malee wal qeequu kana hin beeynu. Gartaniimi dubbiin dhugaadhaa yoo kan dubbannu taate aktivistiin nuti feenu aktivistii waa'ee Tigraay dubbatu odoo hin tahin aktivistii miidiyaa fuudhee Tigraay fi kanaaf kan odoo hin tahin aktivistii Oromoo tana akkamitti jajjabeessinaa akkamitti Oromoon hidhatti akkamitti Oromoon waboo cina dhaabbatti kanarraa ka dubbatu feena nuti malee aktivistii jilba afaan kaayatee rafuu hin feenu. Oromoon akka Oromoodhaatitti dammaquudha qabda. Aktivistii hin qabdu waa takkallee hin qabdu. Hayyuun kee beekaan kee mana hidhaa keessa sii jira habiibi. Mana hidhaa keessa jiran hundi isaanii namni silaa Oromoodhaaf qabsaa'aa jennu Oromoodhaaf dubbata jennu Oromoodhaaf waa godha jennu hundi isaanii mana hidhaa keessa jiran. Warreen social media kanarra jiran warreen jaartiin Amaaraati. Warreen jaartiin Amaaraa Oromoodhaaf hin dubbatan Tigraayiif dubbatan. Isini gale kuni waan jiraati fudhadha. Amma silaa ittana habteetii jira, Isqeel Gabbisaatii jira, eenyu Maarreetii jira. Hundi isiidhaan jaartiin isaanii Amaara ta'uutu mala. Yookaan isaan haadhaan Amaara ta'uutu mala. Waan akkanaati. Kanaaf ummanni kun dhufanii dhimma Oromoo irratti waliin marihatan. OMN irra hin dhufan. Abo OMN irra hodhaan namni isin ari'an jiruuti yoo ari'amtanii isin akka miidiyaan keessaniiti. Bikka takkallee wanni namni isin dubbatu hin jiruuti. Hotta as deebi'a. Namni isin dubbate hin jiru hotta. Hay. Miidiyaa OMN irratti namni nu dhiyeessu hin jiru je akkamin namni opelesaa wajjin hodhab. Maali boo ummanni akkanaa kun? Isinis akkuma hayyootan keenya ka siyaasaadhaa Daawud Ibsaadhaatii fi eenyu Mararaadhaa fi kana nutti hin ta'inaa yaaqii. Hay ummata paarlaamaa keessa ol seenuu dadhabee Amaaruma kana sodaatee akka Somaaleedhaatitti kursii kakkaayitee shaayii kubbaayyaa tokko ala kana dhugeetuma nuti ummataatiitu nu ari'ee nu ol dhiheessuu didanii je'anii fiiganii usanii ganda keessa tatta'an. Kuni qaanyiidha yaaqii. Kursiidhaaf hin fiimiti ka isin fiidan ummata keenya kanaaf maal goonaadha isin. Yoo kursiidhaa ka fiidan taatan faayidaa takkallee hin qabdan isin. Ummata keessan kaastanii hin kaasne. Ummata dammaysitanii hin dammaysine. Ummata keessa deemtanii hin deemne. Bifa kamiin duma paarlaamaa sana ol siixarre. Bifa kamiin ni filamnaa fi filannoodhaaf dhiyaanneettanii ol siixan. Rakkoon tana laal rakkoon hayyootan keenyaa hundinuu kana. Sigaleemi asirratti ijoolleen teenya Wallaggaatis dhiifamaan isinii jira. Maaliif rakkoo hayyootan keenya qaban irraa dubbanna. Isinii galaami isinis waa faarsoo takka qabdanii xabiyaa teenya takka qabdan xabiyaa Harargeedhaatii fi xabiyaa Arsiidhaa qabdan. Sigale xabiyaa akkasiisa waan qabdaniif laal gabbu'aatii rakkoon Daawud Ibsaa maali?
rakkoon mararaa guddinaa maalii ja'ati wanni ja'a irra guddoon isiidha hawaasa keessa gabbuutee ummata isiidha kana hin hirmaachistu ummataan koottaa jettee ummata hin dammaysine akkanumatti akka dulloota Somaaleedhaatitti kursii kaayataniituma shaayii takka takka dhudhuganii paarlaamaa namuu nu naquu didee jira Abiyyi Oromoo hin dhiyeessu akka ummanni dhihaatanii hulaarraa illee taatu dhorkamanitti isinniyyuu hin wanni hin taane jechuudha achittuu hin dhiyaanne jechuudha yaadallee hin dhiyeeffanne jechuudha garuu miidiyaa biraa irratti ol baatanii nuti waan kana keessa harka fudhannee jira baanee jira jettan amma kana hogga isin laallu isiniin kun warra kursii teessan qofaaf fiigu jechuudha warra kursii teessan qofaaf fiigu jechuudha malee warra ummataaf dantaa ummataatiif fiiguu miti isin kana akkasuma fudhadha silaa isin dhugatti ummataaf yaadu silaa taatanii aktivistoonni keenya ka'alaa kun as bahaniiti Oromoo tana dammeessan ture warri biyya keessaa dhaamsa xiqqishoo takka qofa fedha Oromoo ka'iitii hidhadhu diinni haareetti siqaa dhimuudhaaf deema aganyaw tashaagar Oromoo yaamuudhatti jiraarraan tana salfii duraa irratti arkami jeeni salfii duraa irratti arkamii siin jechaa jira pirezidaantiin naannoo Amaaraa Oromoo hooy Somaaleen duruu if beeytee dammayxee wal dammaysuudha jirti Somaaleen garuu namni keenya hoo maqaa Itoophiyaatiin dhumuudhaaf deema jechuudha maqaa Itoophiyaatiin hin dhumin maqaa Itoophiyaatiin si fixaniiti hogga ati rasaasa kana duratti mataan kee sirraa dhume hanqa hafe isaan koota itti uffatanii ganda keessa deemanii rashanan jechuu fannisan hanqa ati hayyuu kee mana hidhaatii baafachuu dadhabdu takka jechuudha hanga ati hayyuu kee kaduraan mana hidhaa keessatti irraanfatte biddeenallee taatu fuutee yoo baasuullee humnan qabaanne biddeenallee taatu fuutee nagayaa fi nagee qabamoo ni du'emoo ni dhukkubamoo fayyaada qabaa isaa mana hidhaatitti dheeyxee gaafattu akka sanuu carraa sanuu siif hin kannine si dhorkan jechuudha kana hunda eenyu ka if godhuudhatti jiru nuyi arraan tan aktiivistii nuu dubbatu hin qabnu yaanaas aktiivistii Tigreedhaa dubbatu qabna ka Oromoodha aktiivistii Oromoodhaa dubbatu hin qabnu hayyuu Oromoodhaa dubbatu hin qabnu hayyuun keenya miidiyaa keenya dheeysa hayyuun keenya OMN dheeysa OMN Oromoon dhaabde dheeysa jechuudha OMN ilmaan Oromoodhaa dhaaban dheeysee miidiyaa Tigraay irraa iyya ilaa yoo miree wanni kana ilaa yoo mi kanutummaa wal dheeysinee miidiyaa nuti dhaabne wal dheeysinu koo yaa akhi aboo namni miidiyaa isin dhorkate hin jiruuti isiniitu haadhatee saniin Amaaraati khootaati khara OMN ol khoota nam tokkollee ka isin dhorku hin jiru khoota ganda keessa hin deddeemina ganda keessa deddeemtan isin ganda keessa bikka beeran jaarsi irraa du'e beeran jaarsaa waliite keessa deddeeminaati isin beeynaati khoota bikka Oromoon irraa itti waa laaltu irraa waa babbarattu khoota miidiyaa ni qabna miidiyaa haati Oromoo gadhaabde miidiyaa ilmi Oromoo gadhaabde miidiyaa Oromoon guutuu walii galtee gadhaabaniititu jiraati khoota kadhaa hin dhaqinaa ganda eenyu waldeedhaasan as khoota kaaboo hay lakkaa hayyuu Oromootu ifin jennaati lakkaa maqaa keenyaan achirra baatanii haasoytaniiti as khoota kaa maaliif hin dhuftani as khoota gaafa Jawaarsanuu salfii dhaabbattan tikeenni warri tikeeta duraa bitatu isin gaafa Jawaar jiru hatta yoo OMN tikeeta malee nama olin naynuullee ja'an warri tikeeta duraa san bitatu isin warri nama ganda Habashaadhaatii fi ganda Tigreedhaatii fi kana keessa deddeemtan isin kanaatiitu tikeeta duraa OMN kana ol seenuudhaaf bitachaa ture arra hooree arra eessa jira
tikeenni arraan tikeenni OMN ol seenuudhaaf bibbitachaa uummata turtan san arra ganda waldeedhaatiif gabii ol galuudhatti jira jechuudha. Achitti ol galchuudha jirtan. Heenoo gabbisaadha. Ganda Amaaraa keessa deemuu ni beeyta. Naayit kilabii seenuu ni beeyta as deebi'aa fi kijiba dhiisi. Kijiba dhiisi. Rakkoon teenya tanaa bara. Amaarri isin hin sobin. Beeran Amaaraa isin hin sobin. Hoottaa nutuu ni qabna shamarran bareedduudha qabna. Yoo shamara taates rakkoon teessan tana. Rakkoon teessan tanaati hoottaa. Yoo shamaraatii shamara ni qabna. Shamara hogga kofoo uffatte gartee hobatti wanni inni isii kun akkanatti dhaabbatu qabna raan. Siigala kanatti. Siigale akkanatti hogga isiin dhaabde xayyaarri samiirra deemu kalafatti buufaadhaa jira. Xayyaara buustuu jira. Gaanama keenyaatiitu tiyya. Baala geenteenii tokko fofodhu jaa malee akka habashaadhaatitti deemuu dandeessullee jira jechuumaafi. Kanaaf obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo ilmaan Oromoodha. Wanni arraan tana nurratti deemaa jira waan Oromoo guutuu irratti deemaa jiraati. Dubbiin safaaxaadhaa miti. Dubbiin safaaxaadhaa miti. Wanni nurra deemu jiru wallaahi waan safaaxaadhaa hin seehina. Aganyaw Tashaagar pirezidaantiin naannoo Amaaraa ummanni Tigreedhaa nu fixuudhaa deemanii. Waan Itoophiyaa taate hunda fixuudhaa deemanii. 4 kiiloodhatti ol deemuudhaa deemanii jechuun isaa nu fixuudhaa deemaniiti. Hoottu Oromoo nuuf dirmadhuudhaa. Hoottu Oromoo nuuf dirmadhuuti nuuf du'ii. Oromoon dhugatti. Amaara Hacaaluu Hundeessaa ajjeesi. Amaara Shiraan Jowaar Mohaammed akka inni hidhamu. Amaara Shiraan akka Isqeel Gabbisaadhaa hidhamu. Amaara Shiraan hayyootan keenya kana dhaaba adda bilisummaa Oromoo keessa jiran hidhamanii kaanis butaman, kaanis ajjeefaman. Artistoota keenya hunda nu jalaa fixaniif yoo deemtanii kan hidhamtan, kan hidhattanii duduutan taatan isintu beeka. Isintu beeka. Isintu beeka jechuudha. Okay? Waan duutaniifis isintu beeka. Ammoo nuti nuuf duutanillee isiniin hin jennu. Namuu godinni hundinuu naannoon hundinuu waraana qaba. Hobatti. Naannoon Amaaraa ummata mataa isaanii if danda'e jechuudha. Addunyaan ni beeyti. Naannoon Amaaraa Tigraay keessaa haa baatu itti dabarsanii jiran saniif bahan. Tigraay eenyu Eertiraan naannoo Eertiraan na Tigraay keessaa haa baatu itti dabarsanii jiran. Addunyaan Tigree angoo itti kennuudhaaf deemti. Angoo waa hundaanuu cinaa dhaabbachaa jirti. Tigreen gargaarsa harkatteeti. Akkanatti ummata kana tumuudhatti jirti. Tigreen. Kanaaf nuti Oromoon cal jennee laaluu odoo hin taane, cal jennee akkamatti harka waliin marannee taa'u odoo hin taane akka Oromoodhaatitti aktiivistii keenya kanallee eeguu silaa baannee hayyootan keenya kan shaayii takka dhudhugeetuma kan paarlaamatti ol hin dhiyaanne kan Amaara sodaatu Finfinnee keessa taa'ee kan mana isaa keessa gabba'uu sodaatu kana itti dhiisnee nuti akka Oromoodhaatitti akka dur hin jirru dammaqinsa qabna. Waa hunda wanni taanee jiraati yoo wal cinaa dhaabbanne hoo, yoo wal sodaachuu dhiisnee hoo, yoo wal qaanfachuu dhiisnee hoo. Namni bar gabrummaa keessa jiru bar wal qaanfachuu hin qabu bar. Namni gabrummaa keessa jiru wal qaanfachuu hin qabu. Walit dhufnee yaada tokkoon wanni ta'uu qabna. Waan xixiqqishoo Facebook karaa tana laalina abaluu kana naan jee tanaa miti tuni ishuu hin taatu. Waan guddoodhaatitu nu dura jira. Waan guddoo sana immoo nuti akka Oromoodhaatitti walitti dhufne yaada tokkoon kan hidhatee kunis gargaarsa qarshiitiin ummata keenya kana cinaa dhaabbachuu dhaqabna. Tana hoggaaniin ja'u woboo teenya ni beena akka waan adda addaa keessa jirtanii gargaarsa akka isin feetanis ni beena. Ammoo saanaadhaa fi daabboodhaa fi waan takkaan gartanii hin deddeebinaa sooshaal miidiyaa irra waan fokkisaadha keessa jirtan. Wanni tu waan fokkottuudha. Hin dalaginaa waan akkana waan takkaa waraana Tigreetirraa hin arkin
godhaa jirtan isin waan takka waraana amaaraatirraa inuman arkin waraanni keenya kan adda bilisummaa oromoodhaa ifiin jedhu kun godhaa jira kana ka godhu eenyu wallaalaa keenya kan diyaaspooraa keessa jiru akka isaan waan akkanaa kana godhan akka isaan viidiyoo maranii itti ergan kanaatiitu godha yaa akhi diyaaspooraa maraata ummata kiniinni irraanfate ummata kiniinaa wal irraanfate please ummanni kun nuuf qabsaa'uudhaaf haadhaa fi abbaa biraa deemanii kan qabeenya qabus qabeenya isaa dhiisee kan barumsa qabus barumsa isaa itti dhiisee hidhatee nuu jecha gaara keessa jiraati wanni tanaan fiddanii waan akkanaa tana keessatti nayxaniif hin jiruuti gadhaabbadha yeroo akkanaa kaameeraa irra dhaabdanii laala woboon akkatti nyaatu laala direction naannoo isaan jiran san himuu keessanii isin dhoysisuudhaaf deemtan numaatu bikka isaan jiran san isaan san dhoysisuudhaaf deemtan addunyaan kuttee jirti maal taatanu addunyaan kuttee jirti sigale kanaaf wallaalota takka woboo cinaa dhaabbatee hin beene hunolaa woboon akkanatti jirtii jee xam waan adda addaa sheer gootu gargaarta taanaan harka lafa jalaatiin dhoysaadhaan wal jaaraadhaan malee akkanumatti viidiyoo harkatteetuma qilleensa irratti gadhiisuu kun nurraa dhaabbachuudha qaba woboo nyaata nyaattu woboo foon harkistu woboo lafeedhaan deemtu woboo jawweedhaan deemtu yaa akhi kanaa miti qabsoon tuni wal shawwaduudha jaama waggaa meeqa itti wal shawwanne tana dhaabbanna taanaan dhugaasaniin woboo cinaa dhaabbachuu woboonis tan kolkolee akkanaa tan dhadhageessee viidiyoodhaa fi footoodhaa fi kana isaanitti ergitee wanni taatu odoon ta'in woboonis woboo dhugaasan ta'uudha qabdi yooboo biltsiginnaan irraa dudubbattu tana taate faayidaa hin qabdu akka warreen biltsiginnaadhaa jaantuni hattoonni biltsiginnaadhaa wanni isaan irraa haasawan silaa'uu isaan waanuma hamilee nama cabsaati yoo akka isaan ja'an kana taate dubbiin hin toltu ammoo nyaata keessanis kophaatti nyaadha kaameeraa firra hin qabina oromoon arraan tana isin cinaa dhaabbachuu hin beene oromoon arra isin cinaa hin dhaabbanne isaatu qalamuudhaaf dhiheesse isin gorra gaara keessa taa'ee nuuf jecha hidhatee nuuf jecha qabsaawaa jiru kana odoo hin tahin nuutiitu qalmaataaf dhiheesse anaatiitu qalamuudhaaf dhiheesse kan akka kiyyaa tu qalamuudhaaf dhiheesse jechuudha kanaaf nuti oromoon akka oromoodhaatitti wal cinaa dhaabbachuudha qabna addunyaan bikka nuti jiru kana hin jiran oromoo qofa kara fuudhatti jiru aktiivistiin keenya irra fuudhatti jira nam tokko kawaa'ee waan kanaatti irra dubbachaa jiru hin jiru waan nam tokko numaan dhabee'u hunoo laala addunyaan somaaleen hundinuu irraa dubbachuudhatti jirti dhaabbadhaame dhaabbadha laal kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bakhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo madaxweynaha deegaanka axmaarada oo lagu magacaabo agayow tashagir ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id oo qayladhaana oo uu ugu qeeshanayo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi Itoobiya isaga oo ka qaylinaya madaxweynaha maamulka axmaaradu duulaanka kooxda TPLF ay ku soo qaadayso ama kaga soo wajahana saacad kasta la filayo in uu ka bilowdo gudaha deegaanka axmaarada madaxweynahaasi deegaanka axmaarada ayaa waxa qayladhaantii ugu cuslayd uu galinkii dambe ee maanta shir jaraa'id oo uu qabtay uu ugu yeeray dhammaanba dadka Itoobiyaanka ah waa sida uu hadalka u dhigay in ay soo galaan safka hore ee dagaalka lagaga hortagayo kooxda TPLF oo ku sheegay koox dilaa ah oo doonaysa in ay mar kale guud ahaanba dalkaasi Itoobiya qabsadaan waxa uu sheegay dhageysaniimi
namni Itoophiyaadhaa beer beerasabochiin hidhatee salfii duraati irratti dhaabbachuudha qabaa. Kana jechuun ummanni Tigreedhaa kun waraanni Tigreedhaa kun akkuma dursanitti nu cabsanii Itoophiyaa tana qabachuudhaa deemanii kan jedhu iyyuudhatti jira jechuun pirezidaantiin naannoo Amaaraa. Duraan maal jaan inyaa Amaaraa jagnoochinan jechaa turanii bara. Nuti jagnaadhaa. Nuti nam tokkollee nuun danda'u jechaa turan. Garuu Oromoon bira ni jira hin jirure. Sabaa fi sablammiin kuuyyoo bira dhufanoo isaan jagna. Maaliif isaan if duubatti deebi'aniiti nama keenya kana rasaasaaf kannan jechuudha. Akkuma amma dura godhan jechuudha. Akkuma amma dura godhan. Amma duraas kan naannoo Tigraayii fi kana kanatti dhume nama keenya faadha. Nama keenya gowwaan kadeemee achitti du'u kajiraatu ta'e haa deemee du'u. Odoo dhaabni isaa jiru odoo waboon jiru kan Amaaraaf deemee du'u sun keenyaa miti haa du'u jenna. Kanaaf namu wal cinaa dhaabbadha. Sagalee walii taha. Oromoon xiqqaa fi guddaan wal cinaa dhaabbachuun dirqama keenya jechuudha. Aktivistoonni keenya as baha. Hin callisina. Yeroo callisanii miti. Warri nuu dubbatu silaa ummanni gurguddaan mana hidhaa keessa jiran. Kanaaf Oromoon akka Oromoodhaatitti gabbaatanii waan kanarraa dubbachuudha qabdan. Kun dirqama narrattillee isinirrattillee cal jennee immoo yookaan tetteenyu taate dubbiin jabaachaa dhufa. Tigreen tanarraan tana laalamee Tigreen akkatti loltu jennee wanni taanus diina nutti ta'uutu mala. Diinuma isiin diina ammoo daranuu garaasi jabaachuutu mala. Barumsa harkattee jirti. Kana booda Tigreen sigalaami. Kana booda Tigreen yoo biyya san qabatte nuuf gadhiisti gubaa gata. Faranjiinis Tigree hidhannoodhaan meeshaa adda addaa itti kanniteeti akka isiin waggaa 100 si bulchitu si gooti. Daawuniin ja'an akka dursanitti habuudhaaf deemti. Maaliif? Tigreen badii hin qabdu. Duraanuu dogoggoraanii nutummaa'uun waan kaasne malee isiin badii hin qabdu ja'an. Asii galaami. Kanaaf Oromoon as baatee sagalee waliif ta'uudha qabdan. Sagalee qofa odoon ta'in goma hundaanuu wal cinaa dhaabbachuudha qabna. Mee eenyutu seena? Eenyu seena? Dilli Hamid. Maali tun Amaaraa? Utaa akkasii shamiza diimaa uffattee jirta. Maali dhiigaas jira? Dhiirti bilchiginnaa takka beektaa pireedii manaa hin qabdi. Utaa akkasii pireedaam. Bahe. Mee seenaa jara keenya seenaa. Invite ergadha. Invite. بسم الله الرحمن الرحيم كلن طبعا أولا سند لهان تنبدا وضيال كسر دوادا وررتنا إيرتران إيرترا تيغري أماري لولا ولي بني لولا خونغا تيغرين إرآنو رات تجرتي تيغري تانا دوبا إينيو تجراداس بيخودا قبنا الدنيا دوبا جرتي ميشا أدات نسي غرغارا جرتي خناف nuti Oromoon biyyuma teenya irratti lafa itti madalannetti lafa itti handurti teenya awwaalamtetti amataa gadaa kan akka Abbaa Duulaadhaa kan akka Abiy Ahmed kan akka Mukhtaar Maarreedhaa kun hogguu bitameetuma nutti as bahu akkam hogguu haareetti OPDO haareyaa sii dhufa hogguu ati OPDO mataa ta'e jechuudha hogguu numa duute jechuudha. Asii gale nama biyya qabuutu waggaa kabajata. Nama biyya qabuutu ayyaana kabajata. Nuti biyya hin qabnu waa takka illee hin qabnu akkanumatti ayyaana kabajnaa akkanumatti waan akkanaa kana goonaa jennee fiiguun kun akkamire nu waa takka illee hin qabnu. Yaa qaanfannu tana waan akkanaa tana
haa qaanfannu irraa haa dhaabbannu akka ummata Tigraay kanatti keessaa fi alaan wal jajjabeessuu hidhachuu waan qabnuun waraana keenya cinaa dhaabbachuu waraana keenya kanaas jajjabeessuu hamilee itti godhuu kana kuno viidiyoo isaan dogoggoraan gadhiisanis sheer godhuu dhabu nama sheer godhu sanis wanni godhuudha qabna dhaabsisuudha qabna namni keenya tokko tokko hin beeku laal waboo siin jedha maqaadhaaf yookaan peejii isaa guddifachuudhaaf akkasii miti akkaataan peejii itti guddifatan kanaaf waan hin jirre gad hin dhiisina warreen waboodhaa wajjiin haasoytanis dhaaba diinan dhooysisina qilleensa irratti diinan dhooysisina ifii keessanii biyya biraa teessanii ifii keessanii biyya guddatte keessa teessanii miskiinota gaara keessatti hin dhooysisina neetworkiin ummanni sun fayyadamaa jiru neetworkii Itoophiyaadhaati soo kanaaf yaada silaa'u nama baratinii diitu biyya faranjii kana keessa dhufee waboodhaa wajji wanni jaa rakkoon teenya guddoon tanaa bara rakkoon teenya guddoon tan Oromoon walitti himuudha qabdan wal dhoorkuudha qabdan abaluun keenya sabboonaadha maaree keenya sabboona yaa akhi biyya guddatte keessa biyya faranjii keessa teessee miskiina nyaachisin akkana jettanii wanni hin godhina shamarran keenya isinis waboo dubbisna jettanii mana madaam keessa teessanii telefoona ittiin bilbilina sigala mana madaam keessa teessee telefoona ittiin bilbilin dandeessa taanaan maallaqaan cinaa dhaabbadhu bikka silaa isaan kun itti gargaaramanii jira barbaadiitii gaafadhuuti itti dhaqiitii waan dandeessu cinaa dhaabbadhu waan goote immoo ol baateen dubbatin yoo ummata saniinillee wal dhabde waan silaa goote san niyattee waan goote san akkanaa ittiin dubbatin diina qabna waan taateef akkanaa jettanii waan nama Oromootii gootan waan dhaaba keessanii gootan yoo ifittillee aartan yoo nama saniittillee aartan hin dubbatina tana wanni ni isiidhaam keessattuu namni keenya rakkoon nama keenyaa takka tana rakkoon nama keenyaa guddoon takka tana waan godheeti hogga nama tokkotti aare waan silaa godheessan if duraa balleessa ani bikka kanaatitti waan hanqanaa kana baasee bikka kanaatitti waan hanqanaa kana baasee jee garteemi if himuu takka garteemi seenaan siyaa dubbatu ati hin dubbatin wanni silaa baaste waan xiqqishoodhaati maallaqa xiqqishaa akkanaa kanan dubbatin akkana jettanii doolaara 150 fi kana kan dubbatina doolaara 1,000 fi 2,000 fi kana kan dubbatina maallaqa miti bar maallaqa miti kubbaayyaa bishaan tokko siif hin bitu kanaaf waan akkasiitirraa hin dubbatina gargaartan taanaan dhaaba keeti gargaari akkasi kanaaf diina qabna diina duratti illee waliin saaxilina wal qusadhaa gartaniimi yeroo tapha akka feetanii taphadhaa yeroo dhammoo dhugaadhaa diinaaf waliin laatina bayyanachuudha qabna nuti wal dandamachiisuudha qabna nuti Oromoon akka Oromootti numaatitu wal qaba malee tokko ka dhufee nuuf dirmatu hin jiru kanammoo ifitti himuudha qabna obboleeyyan kiyya seena invite ergadha me eegay madaxweynahaasi maamulka axmarada oo lagu magacaabo agayow tashagare amaari fedhu akka fedhetti haa dhukkeera irraa kaasaniiti amaara bishaggarii miti bichaggaranyillee itti haa hidhan nuti nu laalchisu ta amaara teenya qofa laalla nuti teenya qofa laalla jechuudha akkasi mee invite ergadhu isodaatiin ergadhu mee habiibi mee awani sodaatanii bar yaa wallahi miskiina bara Oromoon tun mee
invite ergadha takka takka laal akkana barreessaa takka takka akkana barreessaa Amaaraaf sagalee taataniiti wanni ta'a nama keenyaaf sagalee ta'a. Sodaatina laal yoo kan akkana callisnu taate nuutiitu gabrummaa fedha jechuudha. Irra guddaa Oromoon nuti uffata aadaa uffachuu kaaseta dhageeffachuu waan hin jirre dhaggeeffachuun gabrummaadhaaf qopheessu jechuudha. Waan maalayaanii jala fiigaa ooluun akkanumatti teenyeetuma gabrummatti harka kannachuu jechuudha. Silaa irraan tana nuti tokkummaa qabaannee wal gargaarree waraana keenya hidhachiisne irraan tana biyya teenya irraa baanee biyya namaa tana keessan tatteenyu. Nuti silaa irraan tana kan akka biyya ummata biyya faranjiiraatitti biyya arabaa kanatti taa'ee nama ajaju jechuudha. Nuti kanaaf ilmaan Oromoodhaa gabbahaa yaada walii kannaa wal cinaa dhaabbadhaa gartanii wanni ta'a. Dubbiin bishaan abbaayii miti waan sanirra guddaadhaati. Amaarri immoo isin sobuudhatti jira cinaa tokkoonis warreen biyya faranjii keessa jirtan akka Oromoon hin hidhanne la abbaay bilan salaamawi salfa nuuxaa jaaniiti waan adda addaatiin isin shawwatuudhatti jiran. Gabbahiitii hidhadhu gabbaha sagalee ta'a nama keenyaaf keessattuu aktiivistiin Oromoodhaa as bahe warreen waa babarreessitan warreen ati qeeroo tanallee taatu akka Jawaaritti illee paawar illee qabaachuu baattan dhaamsi keessan xiqqaateetti illee taatu 150 warreen biyya gabbuu danda'u dhaamsa keessan dabarfadha. Silaa Jawaari kan paawara qabu hin jiru. Dadhabina keenyaatiitu isa mana hidhaa san keessatti isa hambise. Laafina keenyaatiitu akka Jawaar mana hidhaa keessaa hin baane isa godhe. Dadhabina nuti qabnu dadhabina. Nama keenya kanaatiitu dadhaba. Ummata keenya kanaatiitu ummata du'aadha. Aktiivistoota keenya kan Facebook irra jiru kanaatiitu aktiivistiidhaa miti. Sigale. Aktiivistitti hin jirre. Ummata akka keessa hin jirre raammoo jechuudha raammoo. Raammoon cinaan takka tan nyaatanii jira tan hin nyaannee jira. Tanneen nyaataafis hin taatu ummata akkaafuu hin taatu. Kanneen silaa amma aktiivistoota lubbuu qabu silaa tahanii warreen mana hidhaa jiru san qaata silaa mana hidhaatirra akka isaan bahan taasisan. Dhugatti ummanni kun amma Oromoo tanaaf hojjechaa jiranii hin jiran. Isaan kanarra shamarraniitu irra hojjechaa jira. Aktiivistoota shamarranii. Kanaaf mee asbaha keessattuu aktiivistoonni wanniidha yeroodhaan as baatanii wanni ta'uu qabdan. Oromoon amma odoo ijoolleen Saawudii Arabiyaadhaa qabamtee hin dhumne ijoolleen sabboontuun ijoollee Saawudii Arabiyaati. Sabboontonni odoo sabboontonni kun qabamanii hin dhumne yeroodhaan aktiivistoonni Oromoodhaa gabbaatanii waan kanarratti hojjechuudha qabdan. Akkanumatti miidiyaa ganda ummataa keessa teessanii achirraa ummataaf sagalee hin tahina. Hawaasa keenya kanaaf sagalee taha. Ummata keenya kana dammeessa. Ummanni ummati xiqqishoo isinirraa eegaa bara. Ummati xiqqo. Garte. Isin galaami. Kanaaf hawaasa ifiifuu kanatti hawaasa ifiifuu kanatti ibidda tufuu malee waa takka illee hin rafne kana jala dhuftanii qarraa itti qabsiisuu dadhabuun keessan hedduu nama gaddisiisa. Qoy aktiivistoota keenya lakka ganda Amaaraatu numa dheeytaniiti.
ganda Tigraayuun madaytaniiti laata maali maaltu ganda keenya Oromoo kana dhufu isin dhorkeo maaltu isin dhorki miidiyaanis keessanii bar itti fayyadamuu dandeessaniiti humnaan dhuftanii itti fayyadamuu dandeessan miidiyaa OMN kana isin madorgu jiru ifi keessaniif Oromoo tana wanni joon feene malee qabsaa'uun feene malee ifi keessaniif Oromoo tana akka isin kaatee hidhattu hin feene malee kanaaf Oromoon gaafa moo wayyaaneen akkanatti Tigreedhaa fi Eertiraa maali Tigreen Eertiraa fi Amaaraa wajji kana wal dhoytu kana namni keenya hiraftan siigale gaafa Amaarri ummata keenya Oromoodhaa if dura oofee hidhachiise koottaa isin mataa duraati irratti salfii dhaabbadhaa hidhadhaa ummanni Tigreedhaa ol deebi'eeti aangoo qabatee haareetti nu fixuu deemaa jaanii isin ficcisiisuudhaaf deeman jechuudha. Hoggee isin achitti dhumtan ol deebi'aniiti fi isaaniiti በአባቶቻችን ደም እኮ ነው እቺ ነገር ያስመለስ ነው በምኒልክ ደም ነው ይሄ ነገር ለዚያ በቃናት የምኒልክ ደም ነው ኢትዮጵያን ያቆያት ሲንጃ ዲገ ምኒልክ ይዲቱ አከ ኢትዮጵያ ቶርቶ ታሲሴ ሲንጃ ገለትኒ ሂንጆሮ የቹ ሲምብራ ገለታ አማራ ብራ አርከታን ማልጃና መዱራን ይዮ ኸያደተን ታተን ከኦሮሞ ሰራዊት የኦሮሞ ከብት ለሱ ምዝጋና ብናቀር ብሻላል ዳኒ በራ ከዚሚ አከሲ በር ያደተኒ ተና እኛና አማራ ወንድማማቶች ነን የቹ መሌን ቤተን ጋይስኒ ኦሮሞራ ወራነ ኦሮሞራ ወኻኑም ወራነ ልዩ ኃይሊ ኦሮሚያራ ካን ገለቶም ፈቹ ቀብኑ ድብቻ ኦሮሚያ ቲጃን በሬው መመስገን አለበት ጃን خناعتي والنسيها في انجر ورمو ابدا والنسيها في انجر خناف هدت نتانان ها هدنو اكرمتي وبوتي تكشو فري لما في فري سدي امتي في فو لوكيشن والنساني توچفچو همبيني فيديو نو اسيرغا اساني تاي سانا با خيزا نياتو فيديو ورابدني اول دربيدان روسي سوداب ديمتن بو مسكينه gadhaabadhaa yaabo baalagoota gadhaabadhaa ergitan taanaan waan guddoo ergaadhaaf waan xixiqqishoo maallaqa sijaaraatii fi kana doolaara 200,300 doolaara 1,000 fi kana achi ergitaniit waan sijaaraa namaaf hin binne tana asii miskiina ficcisiisuudhaa deemtan nuti woboo kana gargaareettanii kanaa miti dubbiin dhiirti boo mana isaa itti gurgureeti makiinaa qabuus itti gurguree wayyaaneen biyya isiisan harkat deeffatte wayyaaneen laaftutti miti ka biyya isiisan harkat deeffatte kana hunda agartii addunyaan isii tana gargaaruudhatti jirti saniitu arraan tana akka isiin eertiraa zaalambassaa fi maarree kanatti dhukka irraa kaastu taasisaa jira jechuudha Amaari maaliif akkanatti firra fincaanaadha isni haa galu amataa gadaa biyya namaa keessa shorroquun nuuf haa ga'u haabo nuuf haa ga'u kan akka Muktaar Kadiirii fi eenyu kana OPDOodhaaf haareetti qopheeffachuu haareetti qaadimu kan akka Abbaa Duulaa haareetti amatarra qopheeffachuun akkam qaanyiidhaa bar kanaaf hayyootan silaa biyya keessaa ni qabna jennuus waa hayyootanii miti sodaattuudhaati bashoodha kanneen seegalee bashoo biyya keessa nuu jira warra ifiifuu eenyu naggaadha Biraanuu Naggaadhaatu hin geenye jechuudha Biraanuu Naggaa namtichi sun
Ka'eefiibu guraageedhaati amaara sossobee garaa isaa san dhiibaa daansii godhaa filmaataaf illee taatu dhiyaate yoo hattan kursiillee yoo dhoorkameen jechuudha. Arra garuu namtichi waamuma filmaata keessatti hirmaateef abiyyi aangoo xiqqishoo takka illee taatu kan nuuf deeme jechuudha. Sagaraa isaatillee eegu kan nuuf deeme jechuudha. Keenyoo Daawud Ibsaa afaan nuti mootummaan kunii mootummaa shororkeessaan kunii dhaabni adda bilisummaa Oromoodha akkuma beekamu akkuma tanaan dura yaa akhi dhageessanii ummatoo tuni haasawaa hin jaamtu qabsoo hin jaamtu sigara afaan irraa buqqaafadhaa lafeen afaan keessa isin hin jiruuti buqqaafadhaa afaan keessan keessa baasaa lafee keessatti isinitti danqaramtee isin keessa tetteessu tana baasaaf keessa yoo ka dadhabdan taatanoo jenereeshinaatitu jira fidaa bikka san buusaa rakkoon teenya tanaa bara hayyootan keenya dadhabdan kanaas sigaleemi muuf godhi bikka sanirra fidi nama tokko bikka kee warreen hojjetuu jira hay yeroo akkanaa tana yeroo ummanni Oromoodhaa lubbuudhatti jiru teessee quba kee nuu lakkoo itti jira maal taatanoo yeroo silaa amma isin toobattanii rabbii keessanitti ol dhiyaattan isin amma ummata qabriidhaaf dhiyoodhaati sigale ummata qabriidhaaf dhiyoodhaati khalaas kursii irratti illee fi kanaas wanni hin tahina jenereeshina hedduudha qabna warreen babbaratan isaan san fida kan akka jaalmaaroo kana faadhaa jira kan barumsa odoo qabu waa meeqa odoo qabu eebbifamee gaara seenee hidhatee wanni kan akkanaa kana qabna kan akkanaa kanatti isin gufuu taatanii jirtan mee warreen silaa dhaaba jennee if duratti isin laallu kun Oromoodhaaf waa goona jettaniitu deddeemtanii bikka takka deebi'a eega Oromoodhaaf waa goona jettan amma Oromoon isin waa gootaniif tamii hin beekne gaa namu qobatti fiiga akka bashoodha namu goda fiiga akka bashoodha kun takka takkaan ummanni summii hantuutaa isinitti kanne achitti isin hambise jechuudha takka takkaan jechuudha warreen jaartiin Amaaraa qofaatiitu kana keessaa hafa warreen jaartiin Amaaraa hayyootan Oromoodhaatis ta'ee ka jaartiin Amaaraatii jira isa son qofaatiitu wanni ta'a jechuudha. Kanaaf yoo beekaa Oromoo tana gabroomsuudhaaf Oromoon tun haa gabroomtu jettanii kijibaa yoo shara hojjettanis rabbiin isin harka silaa rabbiin beeytaniifi eessa rabbi beeytan akkasii jara keenya nageetti nu jiraadha fayyaa nu qabaadha hin callisina akkana jettaniif itti callisina wal cinaa dhaabbadha sagalee walii taha yaanaas dubbiin laaftuudhaa miti dubbiin tan makkamatti teenyeetuma wallallaallu miti namu yoo arraan tan fi callisne nuti hundinuu warra qalamuudhaaf if qopheesse jechuudha qalamuudhaaf akka akkas hin taane immoo akka akkas hin taane wayyaana yoo biyya san qabatte Oromoodhaani Amaara ficcisiisti lafarraa kuni kun beekama amma agartee jirti duraan Amaara mataa irratti deemtiimi duraan Amaara mataa irratti hin deemti Amaarumaa fi Oromoo tokko warreen haati Amaaraatiif kana kanaan Oromoo qulqulluu ficcisiistiimi amma Amaaraani maali amma Oromoodhaani Amaara ficcisiisti ifisiitiin tuytu sigale Amaara keessaayis nama haati Oromoodha ni jiranii bara nama haati Oromoodha san fuudhaniiti
amaara isaanii san ficcisiisan jechuudha. Haaloo hijaa akkasi bahan amma Tigreen wanni isiin akkana lolu jirtuuf hijaa akka Tigreedhaa kana ta'uu qabna. Ummata hijaawaa, ummata dhiiga isaa baafatu, ummata nama isaa kan mana hidhaa keessa jiru kana lubbuu isaa dhaqqabuudhaaf lolu akka isaanii kanatti loluu danda'uu qabna nuti. Tigree wanni isii loltuuf takka hayyoottan isii warreen mana hidhaa keessa jiru isaan kana lubbuudhaan madaqabachuudhaaf lubbuudhaan mana hidhaa kana keessaa baafachuudhaaf tabira gumaa ummata isaanii san baafachuudhaaf warreen beelaan irraa dhuman, warreen rasaasaan irraa fixan, warreen fannisan, warreen guban, warreen taankii irra oofan kana kan hunda gumaa isaanii baafachuudhaaf deemte jechuudha. Eenyurraa Amaaraa fi Itoophiyaa wanni itti irraa jechuudha. Amaararraa eenyu Eertiraa fi Amaararraa. Addunyaanis warra Tigraayin taa'aadhaa hin jaaniin. Hoodoo hidhadhuun majaaniin. Suudaanii fi Eertiraa wanniinis Masriinis duuba saniin meeshaatti kanniti. Isin ammoo bishaan Abbaay ijaa iyya. Lubbuun hin jirtuuti. Amaara takkaa Amaara bishaan Abbaay irra taa'ee fooxaa isaanii xurii sanuu dhiqatee hin beekne xurii. Amaara jechuun uummata akkanaati bara. Akkamitti isin Amaaraaf sagalee taatan boo? Akkamitti isin bishaan Abbaay kanaaf iyyitan? Amaarri wasaqni kun takkaa qaama isaatu ittiin dhiqanne. Bishaan saniin bishaan sila Abbaay saniin fooxaa isaanii xuriisan, qumxaa isaanii xuriisan takkaa bishaan saniin hin dhiqanne. Xuriisanii wajji Finfinnee keessa ol seenuu jiran. Injiree sanii waliin. Isin ammoo kolkolee waa takka illee hin beekne kun asirraa ol baatanii dubbattan jechuudha. Taafaan Arabaa hin beeknes saddannaa jettee dubbatti sanuu achi bira hin jiru wanni isin itti hidhaatu hin jiru. Amaara deemaati ilaala. Qaama isaanii waan isaan fakkaatan uummata naannoo san galu. Uummata Goojjaamii fi Gondar keessa galu naannoo san laalaa deemaati. Naannoo sanuu bishaan akka gaariitti deemu. Xurii qaama isaanii, xurii huccuu isaanii deemaa laala. Uummata qumaata. Kanaaf isin sagalee taatan. Qaanfadhaa gaa. Qaanfadha. Nageetti nu jiraadhaa. Fayyaa nuu tahaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Walirraa hin qaanfatina. Yeroo rakkoon gurguddoon dhufte walirraa qaanfachuun nu barbaachisu. Waliif sagalee ta'uu qabna. Akkasi maal akka ta'e hin beeku neetwoorkiin akkuma jijjiirana bira. Nageetti.